Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya, amma Abdii barbaaduun jira. Abdiin garaarraa olii kana gala jedhanii manaan jechuudha. Kun gubbaa kana darajaa kana ni argitanii garaarraa olii kana gala. Na faana tura. Egaa laftillee dukkanooftee jirti waan ta'eef, kanaaf hangan an isa baasutti na faana tura. Dukkana keessa jirra amma. Kuno as keessa galanaan jedhanii manni Abdiidha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya. Akkam nagaa jirtu isiniin jedha. Egaa maal qabadhee dhufe yoo jettan, egaa akkuma Dachaasii fi obboleettiin jaartii Ibsaan harka jiran, Abdiin ufumaa dhufee golii seenuuf deema jechuudha. Dhaaduun kee Ibsaa fi Abdiin isin hin baasu dhaaduun keessan. Yeroo gabaabduu keessatti isin guura hunda keessanuu. Adabattanii teettanii taa'u. Ani yoon barbaade dachaa isin gadhiisa. Yoon barbaade gadi hin dhiisu. Waa takka hin fiddan. An dhugaa isin hima. Waan takka wanni isin fiddan gonkumaa hin jiru. Tortora tortora Abdiin jira, tortora wanni inni fidu hin jiru. Gooyaa edeessa akka bule gaafadha. Amma Abdiin yeroo gabaabduu keessatti yoo harka kiyya hin seenin arguuf teettan qabee isin argisiisa. Gaafa Abdiin harka kiyya seene jara yoon barbaade gadhiisa, yoon barbaade gad hin dhiisu. Mee akka dhaadattan sanii, akka lafa guuttan sanii, akka fandaa tumtan sanii kottan harkaa fuudha. Ibsaa. Sanuu bilbilaan dhaadattaa miikalees. Jaartii wajjin. Sarara. Xorxoor. Maal akka ta'e nan beektu an. Maammeedhaa bara. Akka keetii kana likkin isa galcha. Ishi. Maal akka ta'e nan beektu. Maammee ta'uu kiyya nan beektu. Amma lafan guutinaati, hardaan dhayinaati. Keessattuu warroonni koomentii jala deemtanii afaan bantan. Yaa xurxuroota. Warroonni na arrabsitan keessattuu likkin isin galcha. Yoon hin an mus Dachaas, mus mucayyoo, mus Ibsaa fi Abdii guutuu keessan mana manaan isin guuree nan namaa miti. Nan beeytan maal akka ta'e caasaa bakka hundaan qabaan. Biyyoota garagara irraan qabaan. Humnaaf danda'een qabaan. Hojiin isin argisiisa. Bakka isin jirtan, bakka isin dalaydan, bakka isin galtan nin beeka. Nin beeka. Nan beeka. Hunda keessanuu. Dachii miisamitti na jalaan baatan. Haa? Aalanni Rabbii sirratti haa bu'u jetti. Utaali keessaa aalanni sirrattuu haa bu'u. Maal akka ta'e nan beektu ati maammiidha bara namni kun. Xurxura mara dadhabne. Nan tuqinaa isinin jedhe dura. Nan tuqinaa keessaa hin baatanii duran isinii himeen. Nan tuqinaa. Booda rakkoo isin muudataa. Booda ni boottanii. Hawaasa illee hin boochisina. Uummata illee hin iraarina. Ani naman tuquu, yeroon na tuqan ofirraa nafu sin dhabamsiisa. Shakkii tokko malee. Adduubessi argisiisa abbaa fedhe maan ta'an. Eenyumaa maan ta'an. Akkana isa goona maal isa dhuufu. Xurxura qabdii suufaanti. Dhuufu waan takka waan nama godhu hunduu. Na agarta Abdii. Yeroo gabaabduu keessatti amma kaleessa galgala dhaqeetiin dhabe. Arguu hin dandeenye. Ergeetiin jira nama. Jala kaa'eetiin jira nama. Yoon an mee ati nama, mee ati nama magaduma bahi magaalaa keessa. Yoon adduubamin akkan ittis adduubusu nan beeka. Bakka ati raftuun si fuura dhufee yoo barbaadde. Bakka ati akkana raftu. Lapsi godha. Amma booda turtur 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 hin jedhin. Yaalii adda addaatiin oobsisa jettee ibsa. Waan biraatiin dalaga yookaan maammeen akkana godha jettee tankaarfii ansirratti fudhadhu, tankaarfiin ansirra fudhadhu kana hin jedhamu. Hagana jedhee sitti himan, dhugan si himaan jala sararee. Kanaaf suuta odoo deemtee karaa nagaatiin osoo furuu yaaltee, karaa jaarsummaatiin osoo furuu yaaltee irra siif caala. Zarraaf, zarraaf, zarraaf jette. An tortor, an tortor, ilmi beerri ergite du'an sodaatu jedhanii kottu Zainabis ergu jiraa miire. Akaakayyuu kiyya waan jedhe dhageettee mama gurbaa koon na dha'i jedhe, ilmi kiyya, ilmi beerri ergite du'a hin sodaatu. Ilmi beerri ergite namaan wal lolee jennaan jaartii wajjin fiigaa dhufanii beeyta. Hin dhooftu, hin dhooftu jetteen. Jennaani. Kottu gurbaana dhahe jedheen ilmee beerri ergite du'a hin sodaatu sila. Harkuma kee takka harkuma kee duute jechuudha bar. Isi amma ibsaa fin jedhe tana. Ibsaa. Dhaaduu dhaadattu san likkitti deemuu baannaan. Ija dhaadataa jirtan kanaan, ija harakaa godhaa jirtan kanaan ani imaammen ka sodaa isinii qabuu miti. Sodaa takka hin qabu. Dhufee isin guura yoo barbaaddanan bakka ati ciftuu si fuudha hoo. Eish. Allee. Afaan bana dubartii fuula duratti malee nan beekaan taaddaamee fagaadhu deemi qeerra. Mee akkana gaduma bahi. Na agarta maal akka ta'e. Na? Isin anuma qofa eedan kan isin fuudhuun argitan. Isin wajjiin waan isin haasoytan. Waan isin bukeessitan. Takka takkaan waan nyaattanii dhuydan wajjiin na bira jira. Of gaafadhu sammuu kee. Akkamitti akka argadhu furmichi. Akkamitti akka si jala jiru uf sammuu kee gaafadhu. Eenyuun akka ta'e uf gaafadhu jalqaba. Hardaan nutti hin dhayinaa jechuudha. Warroonni as deena deemtanii gootan iyyitan. Yoo dachaa si yaaddan ha na arrabaanii miti. Na arrabaan namni na harkaa baasu tokkollee hin jiru. Na arrabsuun na abaaruun namni na harkaa baasu hin jiru. Daraniin itti hammaadha. Daraniin lubbuu isaa dhabamsiisuudhaaf yaada. Akka amma godhattan kanaan garuu akkanatti garaa namni namaa hin laafa jettanii afaan hin banina. Isin girrisoonni aduubamtanii hin beeytan takka qabamtanii hin beeytan takka rakkattanii hin beeytan takka boo'uu malee. Booyuu malee, wacuu malee, namas nama baasuu hin beeytan. Namas adduubuu hin beeytan. Isiniif haarawa. Dhiira ta'aa gaa maal taatan isinsa? Baradhaa. Gadoo fi gadadoo baradhaa. Nama ajjeesus baradhaa. Kochisiisi dhabamsiisi garaa jabinna godhadhaa hoo. Yeroo mara jedhinaati as jala deemtanii. Kolkoloo. Wallaahi. Ha? Amma sa tapha dhiisa. Amma booda namni tokko as jalatti koomintii arrabaa barreessite bakka ati jirtutti meeshaan qabaan. Meeshaa dhufee si ilaaluun, meeshaa dhufee bakka ati raftuuf akkaataa ati garagaltee raftu dhufeetiin si fuudhan mana madaamii ati jirtu saniif madaamii mana jinni yoo jiraatte. Habiibti. Habiibii. Dhukkeen sirraa kaasa. Safaataan seen luka takkaan isii dhaaban addunyaa tana. Luka takkaan. Luka takkaan na wajjin hin safaatina. Na wajjin hin taphatina isinitti himeen jira. Na wajjin taphan seenina. Maanoo tuuytan. Bakka malle bakka hin galle dhayittan. Ija amma lafa dhiittan kanaan narkaa baasuu hin dandeettan. Gonkuma kabira itti dabalaan adadaan. Ka bira itti dabala san jalaa kararraa qaba itti dabala san jalaa kararraa qaba itti dabala san jalarraa hangan isin saffa'utti. Yoo immoo karaa nagaan deemtan yoo walii galtee hin deemne yoo na tuquu baattan karaa bilisaan karaa nagaatiin yoo hojii deemne hojiin jiraachuu ni dandeenya. Isin dhabamsiisu jechuudha. Garuu na tuuynaan laal kanniisa ciisu tuuyxee laali gaa si idda jedhe Umar Suleeman. Kanaaf Jeekkarraan muuda seetee jedhe wanni mooyilida. Maammen ka arrabaan laafuu miti. Ka arrabaan of duuba sirraa deebi'uu miti. Abdii jechoota inni lamaan jedhe saniif jecha isa hin dhiisu. Fiidee dachaa isin biratti isin argisiisa. Eega. Eega na agartan. Maammee ta'uu guyyaa abdii irratti na agartan. Hin mirkaneessa. Mucayyoolee namni na harkaa baasuu hin jiru fedhu gadhiisa. Yoon barbaade fedha kiyyaan gadhiisa ni bara. Yoon barbaade gadhiisa. Garuu humnaan hin fuudhaa maammeen akkana godha jennaan habibi yeroo ati raftu ko si wajjin rafu jiru eenyu aana yeroo ati baatu eenyu si wajjin ba ani bara akka si wajjin bahee garuu jira nan agartu ati garuu. Xorxor. Kana jira habibi boksiin addunyaa kanarraa isin dhaamsaan safaataan na bira hin jiru. Safaataan akkanaa hin jiru gonkumaa maameen akkana godhe jettee hin yaadin abadan. Eshi ima yaadina gonkumaa dhabaman isin godha waan ta'eef suuta narraa deemaa suuta tiradhaa irra isinii wayyaa isiniin jedha. Kanaaf Abdii alaa jambii of qophaa'essi mee ati nama dachii mi samii seentee bakka feete dhayxee ana si fuudha ana si attuu butaa sirraan kafala haga lafa dhiittee akka nama dhiiraa zarraaf babbab babbab jettee harakaa gootu ibsaan maal walii galtaa miidhaqiitii luka jala kufii walii gala ani isin hin dhiisu hin taa'u jala sarara si hima. Narraa dhaabattan taanaan hin dhaabattan. Dhaabatuu baannaan tankaarfii keessa deebii hin qabne cululuqan sirra fudhadha. Sii galee mi? Sii galuu baatu ani si jala galu. Suuta hida ibsa. Ati suuta deemi hin jarjariin nassiin jedhe. Qattiin amma deemaa jirtu sirrii miti. Ani tankaarfii sirra fudhadha. Sababa jiru akka itti si fuudhuun hin beekan. Sa'aa si fuudhuun beekan. Yeroo si fuudhuma sa'aa si fuudheedha sana si fuudhan hin beekan. Sa'aatii si dhabamsiisennaan si dhabamsiisan. Daqiiqa takkanatti hin fudhattu. Beekaaf harka isinirra qaba malee. Abdii amma karaa inaan ulaa cufatee isin argisiisanii jira. Ulaa isaa ulaa mana isaatiif tara jira. Waa takka qulfii dachaa dachaan cufee akka wanni takka hin cabnetti. An dantaan qabu sanillee akka itti si fuudhuun si beeka bibi. Fedhu dachii jalaa si ol dhufa, fedhu samirraa gad si dhufa. Nan beektu maal akka ta'e. Amma booda maammeen akkana jettee deebite ibsa akkana jettee deebitee sii sagalee baafatu arginaan ha siifii jaartii teetillee sin godaansisa tamaam oliin isin erga safaatan na biran jiru haga jaraa iyyuu harka isin irra hin qabu haga jara kaa'u san isin hin kaa'u harka kiyya gallaan isin hin kaa'u isin oliin erga. Noolii malee ol isin erga moosalaata tokko malee. Bilaasha deemtan nazaa sabaatanii jedhu suuta isinirra suutanarraa deemaa isiniin jechuu barbaadeeti. Gama biraatiin dachaas harka kiyya jira. Mucayyoon harka kiyya jirti. Abdiin hanga dabalutti jara gadi hin dhiisu. Abdiin hin dabala amiin hin dabala. Abdiin ni fuudhama shakkii tokko malee. Maaliif? Xar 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 jechuu hammaate. Akkana goona akkana goona akkana. Habiibi eenyu akka ta'e si himaan. Amma booda laal abdii. Hafuurri takka sirraa bahee viidiyoo takka arge.